Naannoo addunyaarraa namoonni hedduun buna dhuguu jaallatu. Haa ta'u malee jijjiiramni qilleensaa biqiltuuwwan bunaa miidhan waan jiruuf haalli buna argachuu yaaddessaa ta'ee jira. Hayyoonni saayinsii London keessa qonnaan bultoota Afrikaa keessaa waliin ta'uudhaan furmaata arguuf hojjetaa jiran. Gabaasaa Henrii Rijweel jaalanne dhiyeessa. Mana ededisaa of ilaallee irraa hojjetamu keessa dhaabbatanii ala arguun danda'amu keessatti biqiltuu adda addaa dhaabaman kan New Botanic Garden jedhamu jira. Mana sanaan ala qilleensi qabbanaawaa akka cabbiiti. Manicha biqiltuun keessatti dhaabame sana keessa immoo ho'aa fi hurka bishaanii jiru. Biqiltuuwwan dhaabaman akka lalisan gochuun bosona fakkeessee jira. Iddoo kanatti qorannaa buna irratti gaggeeffamu kan hoogganan Aaron Davis akka jedhanitti. This is Arabica coffee, our preferred coffee, the one we drink in high streets and at home. It has a superior taste. Inni kun buna arabiikaa jedhama. Nutis isa kana filanna. Iddoo adda addaatii bitannee kan dhugnu kana. Akkasumas manatti danfisnee kan dhugnus isuma kana. Dhandhama baay'ee gaarii qaba. Buna addunyaa irratti dhugamu 100 keessaa harki 60 isuma kana. Gosti bunaa biraan iddoo kana jiru buna roobastaa jedhamu. Biqiltuu buna sakaanii irraa baalli isaa gurguddaadha. Buna addunyaan fayyadamu 100 keessaa harka 40 qabatee jira jedhan Deevis. Biqiltuu bunaa arabikaa fi roobastaa dhaabuun jireenya uummata guutummaa Afrikaa, Ameerikaa kaabaa fi Eeshiyaa keessaaf deeggarsa guddaa qaba. Garuu sababa jijjiirama qilleensarraan kan ka'e sodaa jala jiru jedhan Deevis. In some cases yields are dramatically reduced because of increased temperatures or reduced rainfall, but in some cases, as we've seen in Ethiopia, yeroo tokko tokko oomishi argamu akkaan gadi bu'a. Sababiin isaas ho'i qilleensaa dabaluun yookiin roobni hanqaaquun kun ni mudata. Garuu yeroo tokko tokko immoo akka Itoophiyaa keessatti arginetti oomishni bunaa guutummaatti manca'ee mukni bunaas gogee bada. Kanaaf furmaanni isaa bosona Afrikaa dhihaa keessa fagaatanii seenuun buna dhaabuu ta'uu malaa jedhani gosa bunaa gara 130 ta'antu jira. Garuu hundumtu dhandhama gaarii qabu jechuu miti jedhan. Deevisiif gareen isaaniin hoogganamu Seraaliyoon keessatti gosa bunaa cal jedhee daggala keessatti biqilu isteenoofiilaa jedhamu argataniiru. And this is extremely heat tolerant and is an interesting species because it matches Arabica in terms of its inni kun ho'a hamaayyuu kan dandamatudha. Dandamisaas akka buna arabiikaa sana gaarii fakkaachuunsaa immoo qalbii nama hawwata. Rakkoo jijjiirama qilleensaa jiru kana keessatti gosti bunaa yoo dhaabame daldalaaf abdii kennan kanneen Liberikaa fi Yuujendas jedhaman jiru jedhaniiru. That has low yields and very small beans. But it has an amazing taste. Oomishni kennan gadi bu'aa akkasumas iji buna kanaa baay'ee xixiqqaadha. Garuu dhandhamni isaa kan ajaa'ibaati. Namoonni hangi tokko dhandhamni isaa warra kaaniirra caala jedhanii amanu. Bara darbe jechuun 2021 Miilaan Xaaliyaanii keessatti dorgommii namoota buna danfisan gidduutti gaggeeffameen Awustiraaliyaa irraa Hiiw Keerli buna Yuujendas jedhamu danfiste badhaasa sadarkaa 3ffaa argatteetti. Milkaa'ina Keerliin argatte kun gosa bunaa hin beekamin jiran gama beeksisuun waan haaraa argamsiisa abdii jedhu qabu qorattoonni. Gareen London keessatti qonnaan bultoota Afrikaa waliin hojjetaa jiru kun ija bunaa haaraa ba'aan kan dhaabuudhaan gabaarraa akka oolchan gochaa jiru. Piroojektii Ugaandaa keessaa kan hordofan Kaatiriin Kiwikee akka jedhanitti. What requirements do they need? How do we boost its productivity instead of it being dominated? Ulaagaa akkamii guutuu nu barbaachisa? Attamitti oomisha bunaa guddisuu dandeenya? Gosa bunaa lama irratti qofa irra jireessaan gargaaramuu mannaa gosa bunaa isaan kaan gatii maalii akka qaban ilaaluuf carraa qabnaa jedhan. Gosti bunaa Liberikaa jedhamu waggaa kana keessa hedduminaan Ugaandaa irraa gara Awurooppaatti ergamaa abdii jedhutu jira. Kunis jedhu qorattoonni qonnaan bulaadhaa fi galii maallaqaa walirraa hin cinne argamsiisuun akkasumas kanneen immoo buna dhuganiif dhandhama haaraa fi gammachiisaa ta'e. Argamsiisuuf jiraa jedhu.